السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في دعوتوتا وردفتوتا يوتيوب شانل فاميلي أورو تو ويلكم الشما عرقفوني وردفتوتا كي على في كيسون نجن كي إسنا ركبو إذا جالتو تيوب نمن بين الجرو ما شاء الله تبارك الله بقربين نجاسيه كي بقربين علم اللشي كنه علمي كله كأيا بجدو سيفا قد ربين قد سجل من سيفا جو ما شاء الله تبارك الله نوليرو هدو قامن سيبرا جراجو على مالي سيها ولا مالي دعائي مسيبون هذا الفيديو كي ترتش أجرب الحمد لله بقى ربي نجاسيه كي قالت ربي الحمد لله يرو هدو دعائي سي قد أتري إن شاء الله الحمد لله أما لي ربين سججبي سي دو دي سجباتي كان هندي سجباتي إن شاء الله كاتي ومراكم دران إتي وجدتو ربين وهند سي حلافسو ما شاء الله تبارك الله سنجنك ربين المو سيف جنة ما شاء الله تبارك الله بقى ربين نجان سيهيك بقى ربين سجمت جيزة نكفي نكنا الحمد لله قالت ربي أما اللي تعرف رب مجرى إن شاء الله ربي آدم راد سيفا قوتو هجي أبا مناكيت اللي ربين أكم أما سيكا جلجي كان أما اللي كان تعالوا ربين سيفا قجلجوا وهند سيفا لافسو والله ربنا من دافوها لافسو ديتو هندا ربين لافسو في وانا هندا هم نموندا هندبيني نمني هندو همان جنكميني أما اللي ربين آدم رادس كي سيفا قوتو أكن متكن تعالوا سيها قجلجوا إلما كاللي قدسي قلما ربين سيها قو إلما وهندا نو اتقمدو كهندا انتين سيفتا كرسكي بلو وهندا نو ربين سيفا تاسسو waa'ee haadhaa kaaftee boottee jaaltu maal taatee boottii jedhee viidiyoo keessa yeroo hundaa isin hordofa. Waa'ee haadhaa kaasuun kan kee wanni haadhaa eenyumattuu laakkamu haati akkuma ati jette dhugaa keetii dhugaa jette dhugaa jirtu jette cinqii haati teennaa cinqamtee nu dhaltee nu guddistee asiin nu geette. Yeroo rabbiin ilmoo nu kenne ilmoo kenna arginu san cinqii haadha kenna akkamii akka isiin nu deettee nu guddiste beeyna jechuudha. Kan ni'imaa haadhaan beeyne illee baay'ee jira, haadha ofiitii illee bilbilee baay'ee jira. Walaakin haati ofii lama deebiteen argamtu akkuma ati jette sanii haati ofii warqiidha wanni haadha ofii namaa gahu hin jiru. Haati feetellee yoo dhufte wanni haadha haga ofii san namaa gahu hin jiru. Wanni haadha addaa eenyumattuu hin gitamu eenyumattuu hin qexxaa'u. Haati ofii jechuun ifa jiruu duniyaati. Yoo haadha ofiin hin qabne guyyamaan namatti gulgulaa jechuudha. Wanni akka haadhaan jiru yoo ati rakkattellee yoo ati dhibamtellee sirraan fagaanne haadha qofa. Obboleessi gaafa ati fayyaa qabdu gaafa ati duniyaa qabdu sirraa dheessaa obboleettileen akkuma san sirraa dheessiti yeroo ati waa qabdu qofa kasi jaalatu jechuudha. Waan hundi isaatu haati ofii ati dhibamtullee rakkattullee waan feetillee taatu siingattu abadan sittiin jabaattu jechuudha. Rabbiin haadha teenna umrii nuuf haa dheerisu hunda kennaa ka haadha qabnu ka haadha hin qabne immoo itti dhagahama. Rabbiin obsaaf sabrii guddaa isaanii haa kennu. Warra haadha hin qabne warri haadha keessan qabdan akkuma isiin jette san dhugaa isiitii jabeeffadha. Bilbilaa fi rabbiin waa hundaa nuuf haa laafisu. Biyya namaa kana keessa teennee osoo haadha abbaa keenya dharraanuu rabbiin biyya namaa kana keessatti nu hambisinii nagaan biyya keenya nu galchee haadhaaf abbaa ofii nama argee itti bu'aa rabbi nu haa taasisu. Ammallee carraa jiruutti carraa rakkootti haadha keenya irraa biyya keenya irraa nu baase. Kanaafuu haadha abbaa keessanii ganama galgala bilbiluu fi qabdanii wallaahi rabbiin nuuf haa laafisu. Waa hundaayyuu walitti nuuf haa qabu. Nama hundaa rabbiin umurii dheeressee nagaan biyya isaatitti haa galchu. Namni jaalatee biyya ofiitirraa hin bahu rakkina biyyarraa nama baasa. Angasii immoo ganama galgala imoon viidiyoo bilbilaatii ija keessa laalatti haasofsiisaa haga tokko obsa itti eenyu jedhanii jechuudha. Maaliif ganama galgala namni ijoollee ofii haadha ofii sagalee dhaga'uu barbaada. Suuraa yoo argan haga tokko itti bohaaranii akkuma san dhugaa kan kee jettee rabbiin sillee nagaan biyya si galchee haadha kan kee ol si haa agarsiisu. Rabbiin waa hunda si haa jajjabeessu hunda si haa qajeelchu. Rabbiin hajjillee qajeelumsa kana caalu qajeelumsa ajaa'iba
ka rabbiillee itti gammadu ka namnillee itti gammadu rabbiin isallee siif haa taasisu. Rabbiin waliif isin haa kaayu. Rabbi walitti isin haa mi'eessu. Gammachuu zalaaqiyyaa jaalala wal kabajuu rabbiin isiniif haa kennu. Innillee ka kana caalu rabbiin siif haa qajeelchu. Waliif isin hambisu isiniin jenna. Rabbi ilma keessanillee guddisee galmaan isinii haa ga'u sadarkaa guddaa sadarkaa namni kamiyyuu ilma ofii itti ga'ee arge rabbi isin haa agarsiisu. Jabaadhaa hajjillee rabbiin haa qajeelchu. Inshaallah amma qajeelaa jira. Inni qajeelaa ammallee ka kana caalu inshaallah. Akka inni ka kana caalu si qajeelee akka hiriyaa gaarii, akka abbaa gaarii, akka obboleessa gaarii, akka abbaa manaa gaarii waa hunda akkasii ta'u namni biyya namaa kana keessatti haati ofii nama bira hin jirtu, obboleessi ofii nama bira hin jirtu. Of lamaanii wal jabeessaa wal qabadhaa hundi keessanuu abbaa manaa haadha manaa taatanii ka biyya namaa jirtan wal jabeessaa waliif yaadaa waliif irra taraa hundaayyuu sirriitti wal jabeessa biyya namaa kana keessatti namni wal jabeessu hin jiru. Atis innis wal jabeessaa waliif yaadaa wal qabadhaa isiniin jenna. Ammallee jabaadhaa umrii nuuf dheeradhaa. Baga rabbiin ilmallee isinii kenna isin gammachiisee dhiirallee ta'u dubartillee ta'u mammaayis biyya keenya tokko hunduu namumaa badiin dhabumaa jedhanii mammaakanii mammaayni biyya garagaraatiin yoo garagara ta'e hin beeku akka afaan arsiititti akkas jedhama. Dubartillee namumaa dhiirrillee namumaa ka fedhillee haa ta'u badiin dhabumaa jedhanii mammaakanii baga rabbiin isinii kenne dhiirallee ta'u dubartillee ta'u ka dhiirallee rabbiin inshaallah itti dabalee dachaa isinii haa kennu isiniin jedha. Jajjabaadhaan intala teessanii Fooziyaa.